singe jecha oduu ammaaf qabadde yaaddan isinitti himaa oduu wajjinan Munawwar Ahmadin. Ayyaanni Idul Fitrii akka lakkoofsa hijiraatti bara 1442 yookaan bara 2021 Khamisa boruu caamsaa 13 kan kabajamuuf jiru ta'uunis beekamee jira. Hordoftoonni amantii Musliimaa idil addunyaarra jiran ayyaana Idul Fitrii jala burtiirraa eegaluun qophii taasisaatti jiran. Hawaasni Musliimaa ji'a Ramadaanaa soomanaa bahee xumuruuf jala bultiirratti kan argamu yeroo ta'u ji'a kana keessa wal gargaaruun waliin faxaruun dabarsaa ture jira. Itoophiyaa keessatti hawaasni Musliimaa Ramadaana 27 magaalaa Finfinnee keessatti dirree addabaabaayii Masqalaatti halaal piroomooshinii fi dhaabbanni Najjaashii waliin ta'uun sagantaa afxiraa qopheessan waraana mootummaatiin dhorkamuun ni yaadatama. Uggura afxiraa mootummaan kaayessanii wal qabatee hokkara dhalateen miidhaanis dhaqqabee ture. Kana bu'uura godhachuun bulchiinsi magaalaa Finfinnee gochaa raawwatameef dhiifama gaafatee ture. Itti aansuun baasii mootummaatiin guyyaa kaleessaa Ramadaana 29 dhukkaafamuuf jiru ibsee jira. Komishinichi ibsa guyyaa irraa baaseen ayyaana Idul Fitrii waggaa 1442 guyyaa boru kabajamu sababeeffachuun ganama sa'aatii 12 irraa madfiinsi 9 kan dhukkaafamu ta'uu ibse. Kanaaf hawaasni fi qaamni dhimmi ilaallatu madfii yeroo 9 dhukkaafamu kana akka hubatu komishinichi ibsee jira. Biyyattii keessatti bulchitoonni naannolee aangoonni mootummaa olaanoo fi dhaabbileen garaagaraa ayyaana Idul Fitrii kan bara 1442 ilaalchisuun ergaa baga geessanii dabarfachaati jiran. Ayyaanni Idul Fitrii kan bara 1442 guyyaa boru kabajamuuf jiru kun akka guutuu addunyaatti kabajamuuf jira. Godina Qeellam Wallaggaa magaalaa Dambidollatti ajjechaa suukanneessan guyyaa kaleessaa caamsaa 10 dargaggoo Oromoo tokko irratti raawwatame gadda guddaa uume. Ajjechaa suukanneessaa kanas humni addaa poolisii Oromiyaa dargaggoo Amaanu'eel Wandimmoo Kabbadaa jedhamu erga to'atanii booda haala suukanneessan ajjeesudha jiraattonni kan himan. Akka jiraatan magaalaa Dambidolloo tokko BBS himetti waraanni mootummaa dargaggoo Amaanu'eel Wandimmoo jedhamu kaleessa magaalattii keessaa qabanii walakkaa magaalattii bakka addabaabaayii jedhamtu geessanii harka duubatti hidhanii shuguxii morma isaa irratti fannisanii sanboota uummata magaalattii keessaa itti yaamanii akka daawwatan taasisuudhaan maatii fi uummata fuula duratti rasaasa itti roobsuun ajjeesaniiti jiran. Waraanni mootummaa erga ajjeesanii booda reeffa isaatillee uummanni akka hin kaafne dhorkamullee namni dubbifne kun himeeti jira. Dargaggoo Amaanu'eel Wandimmoo magaalaa Dambidolloo ganda duwwaa 7 keessatti kan dhalate yeroo ta'u barataa kutaa 11ffaa ta'uunis himamee jira. Qaamni ajjechaa kana raawwate caasaa shanii kanneen maqaa abbaa torbeetiin socho'an irratti tarkaanfii fudhanne jechuun karaa fuula feesbuukii kominikeeshinii bulchiinsa magaalaa Dambidollootiin ibsee jira. Akka ibsa kominikeeshichaatti Dambidolloo keessatti gareen abbaa torbee jedhamu dilbata dabre gaazexeessaa OBN obbo Siisaay Fidaa ajjeesanii jiru jedhe. Qaamonni nageenyaa nama to'annoo seeraa jala oole tokko osoo mana murtiitiin dhiyeessin fuulduree uummataatti rasaasan ajjeesuun barbaachisummaa manneen murtii gaafii keessa kan galchuudha jechuun namoonni baay'een dubbachaati jiran. Komishiniin mirga namoomaa Itoophiyaa dhimmicha irratti ibsa gabaabaa fuula feesbuuk isaa irratti maxxanseen ajjechaa seeraan alaa Oromiyaa keessatti hammachaa dhufuu ibsee jira. Caamsaa 10 magaalaa Dambidolloo keessatti Amaanu'eel Wandimmoo humnoota mootummaatiin ajjeefamuu ibsee akka malees balaaleffatee jira. Dabalataanis ajjechaa seeraan alaa kanarratti qorannaan akka gaggeeffamu gaafatee jira. Torbee dabre keessa manni maree ministeerota shanee fi TPLF shororkeessummaan akka labsaman yaada dhiyeessuun manni maree bakka bu'oota uummataa labsicha raggaasisuun ni yaadatama. Labsiin kunis ilmaan Oromoo irratti lola labsamee fi ajjechaa gara jabinaa akkasii ifatti raawwachuuf akka ta'e akkasumas muddamni biyyattiin keessa seente akka hin furamneef balbala cufuu akka ta'e dhaabbileen siyaasaa Oromoo ibsaa turan. Dabaluunis jiraatan Dambidolloo kun ajjechaa suukanneessan akkasii kun magaalattii keessatti kan baratame ta'uu ibsuun guyyuma dheengaddaa nama maqaan isaa Bishee Qannoo jedhamu waraanni mootummaa naannoo mannaafashaa qabanii erga ajjeesanii booda namootaan koottaa reeffa isaa fudhadhaa jechaa turu hima. Maatiin Bishee Qannoo naannoo Jimmaa waan jiraataniif namoonni magaalattii reeffa fuudhanii awwaalullee dubbata. Walumaa galatti haalli nageenya magaalaa Dambidolloo ulfaataa ta'uu kan himu jiraatan kun guyyatti namoota 3 hanga 4 waraana mootummaatiin du'aa oolaa jiru. Addabaabaayii irratti handhuura magaalattiitti walitti booda dubbuutii mormatti fannisanii humnaan dirqamaan dubbuutii mormatti fannisanii abbaa torbee jedhanii humnaan achitti ajjeesanii reeffa illee fuutan jedhanii dhowwaa turani. Mucaa magaalaa keessaati. Mucaa magaalaa keessaa qabameedha. Mucaa magaalaatti dhalatee guddate. Bishee kan jedhamu Bishee Qannoo kan jedhamu mannaafashaatti qabanii achuma fuudhanii halkatti kushanii ajjeesanii raasanii kottaa reeffa isaa fudhadhaa jedhanii maatiin kan
Oke yunjirani jimma naannoo jimmaa jiru mata naannootu yaa'ee dhaqee reeffa isaa achi fuudhee reeffa isaa fuudhanii maatii eegaa turanii uummanni awwaale erga maatiin dhufe. Haalli isaa baay'ee ulfaata bakka haalli magaalaa Damdolloo baay'ee ulfaata. Nama sadii nama afurtu du'ee oola. Haalli isaa baay'ee sodaachisaa baay'ee ulfaata. Ijoollee shiishifiidhaaf harmooniidhaaf illee baay'ee yaaddoo guddaadha. Wanti kun hin jiru mootummaan addunyaas callisee ilaalee bakka ilmaan namaa akkasitti addabaabaatti beeksisuun ajjeefamu namni tokko mirga dhala nama ta'ee jiraachuu osoo qabu mirga nyaachuu uffachuu jiraachuu osoo qabu osoo yakkamaa ta'ee kamillee erga seeraa qabamee seeratti dhiyaachuu osoo danda'u erga akkasitti karaa irratti baasanii ajjeefamaa reeffamuu fuudhan jedhanii dhorkanii haallichi baay'ee isaadha. Guddina Arsii lixaa magaalaa Dodolaa keessatti namoota ammaan dura maqaa deeggartoota shaniitiin gandarraa baqachiisan maallaqa 30,000 hanga 40 kafalanii akka gara ganda isaanii deebi'an jaarsummaan hojjechaa jiraachuu jiraattonni himan. Akka jiraatan ganda bariisaa tokko himutti kaadiroonni paartii bilisiginnaa hanqina maallaqaa isaa mudate dandamachuuf namoota nagayaa ammaan dura shanee deeggartan sababa junqeerraa baqachiisan yeroo ammaa maallaqa kafalanii gara qe'ee isaanii akka deebi'an jaarsota itti ramadanii hojjechaa jiraachuu ibse. Namoota yookaan qotee bultoota bifa kanaan gara qe'ee deebisan qabeenya isaan qaban gurgursiisanii 30,000 hanga 40 akka kafalu dirqisiisaa jiran. Kana malees olola sobaa shanee qabne jechuun hawaasa burjaajessuuf itti deemaa jiraachuu hima. Torbee lama dura aanuma Dodolaa ganda bariisaa keessatti dabballoonni paartii bilisiginnaa jiraattota ganda bariisaa akkuma walgahii yaamaniin shanee qallabdanii fi shaneetu isin keessa jira baasaa sababa jiruun namoota 50 mana hidhatti guuruu jiraattota waabeffachuun gabaasaa turre. Namoonni gandicha keessaa hidhaman 39 ganduma bariisaatti yeroo hidhaman namoonni 11 ammoo mana hidhaa aanaa Dodolaa keessatti hidhamanii kan jiran yeroo ta'u isaan hundinuu hanga ammatti mana murtiitti osoo hin dhiyaatin jiru jee. Dabbaloonis shirri yeroo ammaa ganda bariisaa keessatti deemaa jiru kun hanqina maallaqaa isaa mudatee dandamachuuf tooftaa duula saamichaaf qophaa'edha jee. Kanaaf uummanni keenya hojii shiraa dabballoonni mootummaa basaasota waliin ta'uun hojjechaa jiran kana tokkummaan dura dhaabbadhaa. Miidiyaaleen Oromootis gochaa mootummaa keessatti doorsisaaf saamichi dabballoota mootummaatiin gaggeeffamaa jiru hammaachaa dhufee jiru. Jiraattonni akka jiraatan magaalaa Buraayyuu tokko BBS'tti himetti ummanni kaardii filannoo waan hin fudhataniif dabballoonni paartii bilisiginnaa mana manarra deemanii sababa garaagaraa uumuun sakatta'aa jiru. Qeerroo fi qarreen magaalattii filannoo biyyaalessa marsaa jaaffaa paartileen siyaasaa Oromoo keessaa dhiibamanii ba'an irratti hin hirmaannu jechuun kaardii filannoo waan fudhachuu didaniif aarii saniin sakattaa fakkeessanii saamicha gaggeessaa jiraachuu hima. Guyyaa har'aa dabballoonni mana namarra deemuun doorsisaa fi saamicha gaggeessaa jiran kanneen dilbata dhufutti ummanni walgahii akka bahu ajaja dabarsaa jiraachuullee hima. Dabaluunis sagantaa yeroo isaa hin beekamne gaggeessuun manneen namaa seeraan ala cabsanii seenuun qabeenya garaagaraa saamaa jiraachuu ibsee akka sababatti shanee bosonatti madaa'ee jiraattonni Buraayyuu dhoksaan manatti yaalchisaa jiran jechuun miidhaa hawaasarraan geessaa jiraachuu dubbata. Gochaan kun uummata Oromoo lafarraa dhabamsiisuuf duula itti karoorfamee jirudha kan jedhu jiraatan Buraayyuu kun uummanni Oromoo kan hubatee waan qabuun dura dhaabbachuu qabaa jee. Kana malees namoota magaalattii keessaa dafqaan bulan walitti guuruun humna nageenyatti dabalamaa yookaan jiraachuu hin dandeessan jedhanii doorsisaa jiraachuullee hima. Walumaa galatti jiraattonni magaalaa Buraayyuu haala rakkisaa keessa jiru jee. Akkuma beekamu rakkinni magaalaa Buraayyuu uummata Oromoo irratti mataa jabeeffateetuma egaa guyyaa guyyaan cimaatuma dhufeera. Amma waraqaa filannoo kan marsaa jaaffaa kana maaliidhaaf fudhanne jedhanii mana manarra deemanii sakattaaniidha kan gaafachaa jiranii. Qarreen fi qeerroonni magaalaa Buraayyuu waraqaa eenyummaatiin qaban inni tokkoffaa inni lammataa mootummaa sobaa filannoo sobaa kana nuti hin barbaannu. Maaliif akka mootummaa mataa keenyaa argannu mootummaa dhugaa hojjetutti namni filannoo kanatti dhiyaatu hin jiru jedhee uummanni walumaa galeedha kan irraa baqatee egaa ta'u malee immoo aarii keessa galuudhaan har'a mana barrii namaarra deemanii reebuudhaan waraqaa filannoo kana akkamitti fudhachuu diddanii jedhanii uummata irra deemanii baay'ee raarsatii jiru. Walgahii yaamatii jiru gaafa dilbata dhufuutti waan baay'ee nama ajaa'ibudha. Magaalaa Buraayyuu keessatti keessumaa waan baay'ee nama jibbisiisudha kan gochaa jiranii. Lolli Israa'elii fi Palestiin gidduutti gaggeeffamaa jiru hammaachaa dhufuun yaaddoo uume. Lola humnoota Israa'elii fi hidhattoota Palestiin gidduutti hammaachaa dhufirraa ka'uun Israa'el magaalaa Loot keessatti labsii yeroo muddamaa labsuu ibsite. Hidhattoonni Palestiin rokkeetiiwwan dhibbaan lakkaa'aman gara Israa'elitti kan dhukaasan yeroo ta'u Israa'el haleellaa qilleensarraan Gazaa keessatti raawwachuu ibsitee jirti. Waraanni Israa'el haleellaa hidhattoonni Hamaas Gazaarraa
haleellaa rookeetii Quddisii fi naannoo ishiitti raawwataniif deebii kennine jechuun ibsite. Lola hamaa torbee dabreerraa kaasee gaggeeffamaa jiruun yoo xiqqaate lubbuun namoota 100 olii dabruunis gabaafamee jira. Walitti bu'iinsa hammaachaa dhufe kana hordofuun wixata dabreerraa kaasee rookeetiiwwan 1000 ol gara Israa'elitti dhukaafamu aangawoonni waraanaa Israa'el himaniiti jiran. Hidhattoonni Palestiin gama isaaniitiin Israa'el haleellaa xiyyaaran gamoo Gaazaa keessa jiru erga diidee booda magaalaa guddoo ishee Teel Aviv rookeetiidhaan haleellee jiran. Magaalaa Lod tannaannawaa Teel Aviv jirtu keessatti walitti bu'iinsi Israa'elootaa fi Palestiin jidduutti kan eegale yeroo ta'u sababni isaa awwaalcha nama wal dhibdee magaalattii keessatti guyyaa tokko dura ture irratti ajjeefame hordofeetis jaamee jira. Guyyaa irraa ammoo namni ganna 52 tokko intala isaa tan ganna 16 haadha warraa isaa waliin konkolaataa keessa osoo jiranii rookeetiin rukutamanii isaa fi intalti isaa lubbuun yeroo dabran haati warraa isaa akka malee miidhamutu gabaafame. Manneen kadhannaa fi daldalaa ibiddaan gubuu fi Yahudonni konkolaataa nama Arabaan konkolaachifamaa ture dhagaan tumuu miidiyaaleen gabaasaatti jiran. Kibxata galgala muummichi ministeera Israa'el Benjaamin Netanyahu labsii yeroo muddamaa kan labsan yeroo ta'u poolisoonni daangaa Israa'el West Bank irraa garas imalaniiti jiran. Kunis walitti bu'iinsa hawaasa Arabaa irratti humna akkasii fayyadamuun kun bara 1966 booda isa jalqabaati jedhamee jira. West Bank fi Quddus dabalatee bakka Araboonni Israa'el keessa baay'inaan jiran keessattis mormiin ka'uun ibsamee jira. Kantiibaan magaalaa Lod Yaa'ir Revivo Israa'eloonni hundi akka hubatan kan hin fedhu dhimmichi to'annoo ala ta'uu fi waraanni waliin ka'uu isaatii jan. Ka'umsi lola tibbanaa Israa'el fi Hamaas jidduutti dhalate kun guyyoota muraasaaf mooraa bakka amantii tibba Yerusaalem yookaan Quddus bahaa keessatti walitti bu'iinsa lammiilee Palestiin fi poolisoota Israa'el jidduutti ka'ee hordofuudhaani. Bakki amantaa wal dhibdeen irratti dhalatee jiru kun musliimotaan haramu sharifeen kan jedhamu yeroo ta'u Yahudotaan ammoo Temple Mount jedhameeti yaamama. Bakki kun amantiiwwan lamaanuu biratti kabaja guddaa kan qabudha. Wal dhibdee Israa'el fi Palestiin jidduutti gaggeeffamaa jiru kanaan gamtaan biyyoota Arabaa walgeetattamaa kan yaame yeroo ta'u gama biraatiin biyyoota garaagaraa keessatti mormiin dhalataati jira. Tolega kabajamtoota daawwattoota BBS oduu namaaf qabanii dhiyaanne sangammaa daawwattanii hanga isa wajjin ture munawwaraa Ahmad ogeessa kaameraaf teeknikaa Abdii Jamalees nafaana ture. Horaa bulaa.